baana bara sin baana. Maal maaltu maaltu afaan si qabe? Maaltu afaan si qabe? Maaltu afaan si qabe? Hee? Ajaa'iba! Waan balleessee beeytaate arra afaan qabattee taa'u jirta barabti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shamarka fuunni kabajamtootaa fi hordoftoota kan bakka jirtan nageenyi keenya ka'uun irraa buqqeesse. Bira gacha sabbootummaa dhuftu kan maal qabdee jirtan dhugaa dubbachuu fi akkuma haala agartanitti abdii mana haasabkee baritti magartuu yaamate sunatti illee nimi yaada salli naaf hin mari'atiin homaa hin mari'atiin osoo nallee naaf hin mari'atiin summaa jettillee hin mari'atiin akkuma fi ka'ee yaada ifiitiin ka'ee kutee magartuu mana haasabkee barii yaame magartuu yaame magartuun nama wajjin dhufte nama hojjetanii abdii guyyaa san dhugaa dubbachuu fi yoo summii baasanii ajjeesanii yoo achumatti ableen diranii ajjeesanii eenyutti itti gaafatamni itti gaafatamu jiru maaliif ifii ifiitiif mana yaammate. Namni tokko itti yaadee sabboon yaadni kun akkam biraa sabboon yaadni kun jedhee uummaatti illee gaafatee akkasitti tolaa garuu ammaan dhabdi dawwalee kottuun jedheeni maaliif hin gaban maaliif osoo natti hin himin osoo natti hime akkamiin magartuu yaammattaa magartuun sun yoo waan taksi goote waan takka yoo ammoo waan taksi goote mee eenyutu itti gaafatamaa jedheetiin abdii yaameetiin waan inni yaameef gaafachuuf hin deema kaamera kaadheetiin isaa qobbi turan faana turaadha isiniin jedha. Sabboontuu noo? Hin amaamtee kaatee eessa deemte? Nagaa alhamdulillah. Bareeda galata rabbi. Hojiin kalee maali? Maali? Ha? Maal hojjedha yaada sabboontu? Amma maal godhe mo'attii jallattuu san sobee bar luka sii dhiqaa lubbuutii asi jaaladhaa qalabatii sii godhaa kophaa kiyya jiraa jedhee akkasitti sobee an silaa dhiiga tubsiisuuf deema. Waan isiin na gootetu salphaadha. Mo'attiin ammoo akkuma isin argitan sani nama qopheeffattee dhufte. Akkam na godhaniin marsiisii obaafna naan jedhani uummanni barree manummaa mana haadha sabkee bar ta'ee rabbi na baase malee na dhiisuu ni dani. Akkas isiin ammoo akka antumuuf waame beettee jennaani akka antumuuf isii tumuuf waame beetteeti nama fudhatteeti isa san dhiistee balbala bantee dhiisteetumaan akkasitti isiin na ol seenan. Anuun rifadhe dhugaa dubbachuudha. Malee waan saganteeffadhee jarri waan akka an silaa dhiiga tubsiisee waan isiin hadha gooteef viidiyoo sanillee hatsiisuudha waa hunda silaa an qopheeffadhee dhaqe silaa. Kanuma siin jedhaadha sabboontu. Haa ta'u sila waan sun haala bareedaadha miti garuu eega lubbuu ta'eef caalaa lubbuu ta'eef rabbi si baase waan godhanii jiru. Haa sila. Eessa dhatte sabboontu? Haa ofii bilbiltee nama waamtee baraan bakka biraatti deebi'u deema. Haleen sabboon. Akkam? Akkuma agartu gaa. Maal? Maali? Maal jedhe? Salaama rabbi nama hin gaafattu? Waayee. Qaataa dhufees taaraa. Qaata maa turte ta'e? Maa ture isaa bakka wayi biyya naa dhufaa jira fagooraa dhufaa jira. Maal taate? Akkamati? Maali? Maali? Maal lolta? Nama irratti hin jiraa? Laa loluu osoo hin taane telefoonaan nu arrabsitee bara. Moo kophaa kan kee jirta moo namaa walii osoo jirtu akkasiin na arrabsite? Eebbi salphina sabboontu. Maal salphina? Maal siin jedhan yeroo duraa? Asiin durallee nan arrabsiin akkana akkanaa siin hin jenne. Ati yoo feete nama bira teettee nama arrabsite. Maal rakkoo qabu ree? Namni badii qabu irratti abbaa fe'atta mushi nama keessatti miti. Amma uuma nama waamtee natti amma dhaggeeffadhu waan na waamtee qofa natti sanuma sirraa barbaada. Maal jajjartaati? Anum jajjarre. Aan takka inni as danfuun jajjarre. Maatu jajjarsiisa? Akkana ifaa koottu jettee dhamaraatitti mana ibidda qabde. Mee maaltu si gube, mee maaltu si gube? Maal? Laa, waan takka hin beeku. Waan laa waan godhe illee hin qabu, waan takka maal godhe sabboon ta'an? Waan Waan takka balleesse. Waan takka waan takka sillee hin dhoksine, waan takka wannan godhe illee hin jiru. Maalos? Anumaan beeku hin qabu. Akkana kun maal? Maali? Maal argite maastikaa? Haasaa kan fidan maastikaa raahanii sun jedhe. Laa, itti goo warii siin jecha. Laaga, maastikaa raahanii sun jedhe, munii barbaada sun jedhe. Kalaas, amma dubbii waan hin barbaanne maastikaa si kennaa, callistu dhugaa dubbachaa. Maaliif callisa? Callisuuf sitti yaame? Maaliif sitti yaame? Maal isa boontu, maal? Maaltu uumame abboo? Maal beeku dubbadii ta'eeti? Ambadiitii wanta takka wanni an beeku hin jiru. Kana kana hidhiitii natti hima. Achi booda kun Nan dhoosine? Maal si dhosse boontu? Nan dhoosine? Maal si dhosse? Abdi kan bee nan gaafachiisu. Waan takka si hin dhossine. Waan dhoosine, waan sitti himee akkam taate? Waan nama yakkisiisu yoo ta'e si yakka. Waan nama yoo waan dhiifama nama gaafatan taate. An dhiifama nan gaafattu gaa. Balleessa lish dhiifamaaf na gaafatta. Maal balleesse dura dursoo? Maal balleesse dura sabboon? Malee maal goote? Een eessatti? Eessatti? Bakka lasii himuu qaba? Yaa maal dalage, kalee maal godhe? Gara marraa gara halkanitti maal dalagte? Haga raftuutti gara marraa garrii baaqaa gara raftuutti maal dalagte? Maal hojjetaa jirti? Ganamarraa garri baaqaate, ganamarraa garri baaqaate. Wanta akka ta'an jiru. Dhuguma takka dhugumatti. Laa, dhugumatti waan dalage hin jiru. Waan si jibbisiisaa wanni dalage hin jiru. Dhugaa? An garuu waan akkas jira, waan ati waan jirtu. Halee maal dalagte? Maal dalage? Mana haasabtee baritti. Oo, magartuu waan. Maaliif yaamta? Sabboontu isiin dura waan wattiintu waan nagoota beektamuun beektu. Maaliif yaamta? Eenyuun mari'atte? Ka yaamtu eenyuun mari'atte? Nam tokko nu malee. Maaliif yaamta ree? Isiin aarsitee ajjii wajjin akka hoolaatitti gatiin Ani isin saasise si aarsuu baattee jecha kan eenyuun mari'attee isii qofa yaamatte ati? Hii? Sin baana bara. Harakaa dandaqeetu harkaan naa tuttuqaayyoo akka nama dhahuu godhee. Sabboontu barne hin tume. Tumte xapxabii tumaadhamii? Laa, hin tume. Isiin ammoo anumaan seeraan isii tume, waan isiin namoota isiin icciitii wajjin haasa'aa turtee fi namoota isiin icciitii wajjin haasa'aa turteef waa'ee viidiyoo sanillee dhugaa jirtu irraa fuudhee waa hunda xumursiisuudhaaf isii achi hidhee anaa gara fuuf deemu nama duubaan kaawwatteerti na osseenti. Kana malee waan Sammuu qabdi garee, sammuu akka kati baqaraa miti garee, sammuu qabdi, sammuu isiitii yaaddire akka itti wayi horiidha. Wayi waamtaa dalayti. Osoo namaan mareetti na itti jala qoma dhiibaan naara jechuudha, itti mataa keessa godhaa jirtu tumte jechuudha akkas horuun. Akkam feetu waan fe'u bichaatti. Sin baana baraan. Nama guddaa jedhan gorsan gorsa nama hin faamne akkamuma godhan. Ani aare sabboontu maal mee amma osoo siin mari'adhee magartuu akkanatti waameeti bakka akkanaatitti tumuu eeda osoo siin jedhe tole naan jettaati. Naan hin jettu. Akkas ta'u ta'e nama nama nam tokko miyoon tun aduwwii keeti nam tokko cinaa goote nam tokko ihtiyaatiin beektooti sammuun hin yaaddu baqara miyyoo sammuu sira qabdi. Yoo achitti arkaleessa waan tasu gammee eessan yoo sajjetan yoo yoo sumsaa suu baasan yoo akka abbaa kan taate yeroo san. Miyyoon namarraa sammuu yaadu laata akka keessatti miilaan hin yaadduuti. Mee akkam taate ablee fuutee ablee suuqi akkam taate? Qoma dhiibaa naa dhaqa magartuu dhufteefi ni yaammatte lubbuu baattee yaammatteemi. Sirba dubbiin ta'e naaf hin galle, naaf hin galle, ni jaalatte. Maa ni jaalatte, jaalanna yoo itti deemuu feete nan sodaatin, nallee hin qaanfatin, deemti deebi. Ana fettee miyyoo jaatturraan fagaatin sirii gootu fe'an anas sirii godhe birritiyaan sirii gootu feete. Tamaam. Annaa gala bara akka dhageeffadhu akka Amma ati inni gabbisirra. Dhageeffadhu, akka ati waan faallaa malee faallaa nan yaadduu fi Ani isii tumuu wannaa ta'e tole jechuu dhiistee akka hinaaffaan akkana si godhu hin beekaani. Tumuuf saayii sabskee barmaan jirtu akkasuma achi dheeyxee dhiifama si gaafattee kan walii galtanii fuudhuufi maa dhoosnarraa natti himtu dhuftee sabboon amma gartuu hin jaallatte asiin dhorku obboleessa keessan dhorku asiin qabu deemi ulaan banaa jirti warra keetti hime sargaddaa haasanii kun bas haganum dubbiin maal mi'achii kan yaamatte ta'e qofatti ammas qofatti qofatti yaamatte. Kophammaa waa dhungachuu waa madde moo waa'ee jaalala isii Dhungachuu ma akka tarkan tuttuutaami sunuu maali? Aadii sun mi? Sun aadiidha. Abdi dhugaa natti himamma. Dhugumaan feesira. Magartuu jaalattaa? Si deebuu feeta? Dhugaa natti himi. Duuba waan na duuba waan takka hin godhin. Waan na aasoo duuba hin dalagin. Sabboon amma gartuu jaalatti deebuu fedha. Marhabbaa ulaan banaadha. Yookaan na dhoositee duuba waa dalagdee cikki cikki dalagdee ibidda sammuun na qabdee dhuftes na taa'u kana ani na qabadhu. Dhageessaa? Sirbaadha baran. Anna waqti namooti haasoo mataa lafa qabdee na usu kan faru bara. Simbaana bara simbaana. Maal? Maaltu maaltu afaan si qabe? Maaltu afaan si qabe? Maaltu afaan si qabe? Hee? Ajaa'iba! Waan balleessee beeytaate har'a afaan qabattee taa'u jirta barabti. Simba waqti jiraan soo laal an deebiin deebii faatamaa deebii fara. Yoo abbaan bal'atee dubbata zifu malee an mahida. Yaani maal Lafa maal qabda as dachii kana maaltu jira dachii naa eeyyuu fati. Dachii kana maaltu jira? Hatti mi dachii taara dachii saafiidha. Mii maaltu jira dachii manaa eegaa ol taati. Waqtii waa balleessitee dhufte dachuma eeyita. Ballee waa balleessitee dachuma eeyita. Maal ati akkam feete akkam soo godhaati? Hatti waan bocuqqataan sirrii cabsalaadhaatti. Dubbadhu. Maal si dubbadhu? Kee maal dubbadhaa? Sababbiin fara. Waa yaamatte qobatti mana sanitti. Wanni quba waamadhee wayiitu hin jirtu. Maal Burcuqqoo si taate? deebisa. Maal fuute burcuqqoo? Dhageeffadhu. Atama sirriin jirtu sabboontuu Sirriin jirtu. Ni dhuge maal hin ta'e sirriin jiru? Sirriin ammoo Lakkee kaayita sirriidhaami. Qoba yaamattee wayi lubbuu tiyya wayi garaa kiyya wayi miir jettee yaamattee achitti waan fedhan dalaydaniiti. La wallaahi laziin isaa ila dhageeffadhu. Waan feete dalage kaameraa kaayeraa bara. Laal Kaameraa dura cubbuu yoo- akkanatti hin galin sabboontuu dhageeffadhu. Waan akkanaa kana waan akkanaa kana dhaabi sabboontuu. Maal Waan dha? feetan daladdanii waan fedhan maal dalagaan? Rabbi tokkicha beeku waan beeku Kalaas nama Wanti si beekan waan jettan mannaan kaamera sirri kaayatti si fakkaata. An rabbatti si dhiise maddi hin beeku waan dalaytu. Akki ammoo itti Kaamera san duubattuu haa kaamera dhaabe waan kana dalayte osoo kaameraan neegasii waan kana dalayte maal eenyu beeka. Jarri nama lamaan dhufanii bara. Nama lamaan dhufanii. Am- Saajjee sarree siitu filatee fi duufeetaami. Duufeeta. Du'a wayiitu hin fedhu ani ani mu'attii san viidiyoo irraa fuudheeti viidiyoo san dilee godhuu fedha. Mu'attii san tumuu fedha. Mu'attiin sun hajii hojii waan narra daladde argitee jirta Isa atillee. fiddoonnee hatumuu feetu. Isa fiddoonnee dhalaadhaati. Dhalaan sira jabduudha. Itti onnee isaa fiddee halee qoma naa dhiibdee magartuu naa faffaarsaa naa dheeyxe jechuudha. Ati waa balleessitiiti as kootu mataa lafuma qaqqabeeti. Akka hin badii hin qabnetti. Bas siifin dubbadhu jira wanta baqara saree siifin dubbadhu jira baraan. Yoo haala sin waan takka godhin duutee isa ajjeesa albeessa suuxee akkam taata? Ha? Akkam taata? Mee namummaa si amtaan afaan hidhatee abilaa numa si cafaqee si cafaqee achi dhabame magartuu ani hin yaamne ta'e ho'atte akkam eenyu beera baruuf nama akkas godhe eenyu beera? Maaliif beera? Sila abdi yaadu waan takka kan dura yaadi namaan mari'adhu maal silaati? Miyyo miyyoon sirri sammuu qabdi. Tamam. Saaxummaa ishee gartee immoo saaxummaa ishee gartee tumuuf hin dhaqe. Tumtee? Tumtee? Naa miree tumuuf dhayite. Tumtee? Simbaana bar tumtee tumtee tumtee? Haa? Si maal suusiisa taate? Maal maal suusiisa? Tumuuf yaamattee tumtee? Yee simbaana bar tumtee? Tume tume. Mee mee hamee as tumte mee? Na osoo an Akkamitti tumte mee? Yaani an osoo fedha kiyyaan guuttatiin namittiin na dhufte. Namittiin na Ija keessa laalta akkamitti inni ta'e wootte? Akkama ija susuuta akka kana hoggootaati. Uleen tana? Sin baana bara. Ofi dubbataan callisin callisin tamam callisin. Afaan qabdee mi deebii naa deebisi. Maali? Tumtee? Tumtee? Sin baana bara. Tumtee? Tumuuf yaamattee mi? Akkiid gaa waan biraatiif yaamatte akkuma usta kanatti. Waan biraatiif yaamatte ulee miti ulee bichaa miti. Abdi dhaggeeffadhu. Ana garaa nan gubin. Si wajjilee nan muraasi. Anama dhaggeeffadhu wanni deebii si deebisuu diduu sabboontu dhaggeeffadhu ati aartee jirta. Gana waan gaarii naa deebistuuf deebisi hin deebisu yaani aartee jirta yooma si jalaa jal'isee hoo jedhee si jalaa jal'isaa. Wanni an balleessee badiitii ofii beekee akka ati jettu kana jal'isaa wayitu hin jiru. Abdi dhugumatti man ni jaallatte jaalala as qabe. Nallee salphate nallee sodaate hinillee loluun hojjete. Tumuu waamee siin jedheemi. Tumtee tayyib tumtee tumtee mee mee akkamitti tumtee mee agarsiisi mee akkamitti tumtee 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 Tumee mee akkamitti tumte xaxxabii sanii akka daa'imti waan itti sanii akkamitti tumaree sila? Akkamitti tumta anaan si galas qaba akka tumtullee uleef yaammattee garuu tumee naan jette akkatti hin tumtu akkatti hin tumtu Sabboontu ta'e. akkatti hin tumtu ulee ulee wallaalte akkatti hin tumtu ulee wallaalte akka tumtu na gaafatta anaan si beeka akka tumtu ana ana yaaddu mis hin jedhe akka tumtu hin beektu akkatti hin tumtu akkatti hin tumtu akkatti akkatti hin tumtu akkatti hin tumtu akkatti hin tumtu akkatti hin tumtu Sabboontu ta'a. akkatti hin La tumtu sabboontu ta'a wallahi. maal tumsi jedhama maal tumniti La tumeemi. tumuuf hin yaaman jettee Ishi tamaam ta'a. Laa wallaallee tumee. Akka ta'e. La taa'e. Sabboontu ta'a. Hin tumne hin tumne. Ishiin tumne egaa isin. La nama namatu wajjin dhufee mire osoo an tuqin namatu wajjin dhufe. Dura maal isa wajjin haasa'u ture? Maal isa wajjin haasa'u? Dura kophaa wanna jedhee yoo isiin dhugaa natti himte. La sabboontu sabbe. Kolfiin la kolfatu hin jirtu amma gosa hin jiru. La nan dhayin tokkotti dha walla. Dandeeni. Asi dha'uun deema si gadi deema si dha'uun deema. La. Maal si dha'a? Sitti hin garsaa akka nama turtu. Maal maal si dhaabdi? Maaliif maal si dha'a? Sabboontu maal taate? Baramuntu deemi maa sababbii yaamatti maal? Namatu dhufee kunoo haa hiriyyittiin isin. Jinniitti hin beeku. Dhalaa lama wal qabdee tuma dhabdaati. Mana hin tumuu hin dadhabne manni manni mana kiyyaa miti. Jarattii yoo san na iyyuu barbaaddi yoo na iyyite uummanni mana haadha manaa achii baasan booda jarrillee maaliif waan akkana narra daladde jedhaniiti anaa wal kassasuu dandeenya nan dhiisan jarattiin illee jechaadha warri manaa haatummaan sabkee barsuun. Saniif ani sii tuquu hin dandeenye walumaa galatti. Maa yaammattee hin dandeettu. Nama nan dhufee siin jira sabboontu. Maqaa namatti dakhalan nama jinni si beeka akkuma yaadatti dhufee baay'ee maan tume. Ishi tamaan bakkaati. Ani ishiin beeku. Ishiin beeku. Sababa utuu baatan bichaa naa hima. Ishi boruu mee Ani boru jinni beeku na gaafattee na wajjin mari'attee hin mari'an. amma maaf na gaafatte ishi maaliin godha. Adda waa balleessee deebisa sabboontu maal godhee gaafadhu. Ishi bakka ishi ishi dhiifama bakka. La la loosuma la rabbi jedhe sabboontu. Rabbiin nan qabin. Rabbiin nan qabin. La dhageeffadhu. Wallaahi asii hin baa asitti hin beeku.